Mucaan waggaa meeqa gaafa Wayyaaneen du'in, bara hamaa san kan du'in, mucaa namaa lubbuu asi fidanii keessaa fi online kana gubbaarratti if jibbisiisanii isaa Oromoo lubbuurraa jaalatu. Naa qabadhaa gaa. Isin hubachiisuudhaaf miidiyaa jiru hundarra deemee an akkasi, an akkana, an qeerroo jirtuun jee malee feerroo bittuun jenne. Akka inni mootummaa waan takka takka bar namni garaa keessa qabata. Waan namni garaa keessa qabatee deemuun hunda mucaa namaa isin hubachiisuudhaa jee mistira beeku hunda, waan garaa keessa jiru hunda haasee jinnii fuudhe isnii fuudhe. Bifa kanaan amma yoo Amaarri hin ajjeefne, wallaahi aziim, wallaahi Oromootu ajjeese. Waan feetan san fidaa. Isinumaatu ajjeese. Ajjeesuma sanuu Amaarri hin ajjeefne. Gizeen akka achi ilaalu. Isinumaatu qabrii biyya qabrii nyaattanii miti, biyya qabriitiin isin tuqanii, isinumaatu qarshii fudhatee mucaa isin amanee isin jala walii gad deemu fuutanii kak gootanii achi geessisanii nuu keessan du'aa isaa. Bifa kanaan isinumaatu ajjeese, wallaahi Amaarri hin ajjeefne, takka hin ajjeese. Gizeen akkas achi ilaalu qaamni mootummaatis miti. Namuma normal amma gabbaanee karuma gubbaa deemuu amma sodaachuu jirra jechuudha. Milkaa'ina namaan feetanii jechuudha. Yoo namni jijjiirame isin dhukkuba. Mucaan akka qallaadhaami furdannaan lubbuun asitti isin dhufte isin. Lafa Oromoo saan jettanii, qabsoo Oromoo gane jettanii, miidiyaa gubbaa baaftanii mataa gad deebistanii gantuu kana maarree Biltsiginna ammaa hudduu fi afaaniin jechuudha xiqqaa fi guddaadhaan deeggartan tan abalu abaluutti an dalagaa teessan amman dhageenyu. Yoo deeggaree maal qaba? Akkasitti jabaa qabdan ajjeestanii, akka nama amma hin hafiniitti, akka nama amma qabsaawotaatti, akka nama amma sabboonummaan isinit dhagahametti Teedii irratti dultan. Gartanii jarri akka itti kasaanii eeggatan. Amma maaliif Teediin hin du'in? Maaliif Teediin hin hidhamin ka akkasitti agar yemoota abbatee Teedoo yaalaqsaal ka jee? Namni biiti jalaa duute eessa deemee iyyaa jee? Maaliif mootummaan seeraan hin gaafatin biyyi kun eessa duutee jee? Biyya maaltu ajjeesee jee koo kasasuu ni danda'a bar, mootummaan seeraan gaafachuu ni danda'a. Ni danda'amuu hin danda'u, mee natti himaa? Agar yemoota abbat Teedoo yaalaqsaalii jee. Jechi tokkichi kun qoftiin isa mana hidhaa naquu ni danda'a. Sii galee, biyyi eessa duutee biyya harkaa qabnaa. Egaa biyyi Finfinneen tanuma amma keessa gabbaanee galu jirtu nami maaltu ajjeese, biyya duute eessa garte jedhee mootummaan kasasee asaammiroo jechuu bareechee kasasee seeraan gaafatee mucaa kiyyaa kana hidhuu ni danda'a. Maaliif hin hidhin? Silaarra jechuun Hacaaluun bar dubbii hangana hin geenyeef du'e. Dubbii hangana hin geenyeef. Isinii galee, dubbii hammana hin geenyeef ruuhii keessaa fuutan mucaa namaa. Itti duultanii isinumaatu ajjeesee hin baanaa bar. Nama biraan dandeessan kaa Rabbi walirra isin kaaye. Nama biraan dandeessan. Anuma fa dandeessan kunoo isin. Ka dandeessu dhaani jennaan jaarsi galee jaartii dhaanee jaan. Silaa inni ammaan tana biyyi nu jalaa duute jee maan zamaanii hidhaa jira. Wallaahi laziim. Aboo gisa takka dhugaa dubbatanii dubbinni jechuun gaariidha bara. Silaa maan zamaanii hidhaa jira. Maaliif? Mee dhiisaa yaa. Waa meeqa yoo dubbanne garaa duwwaa nu hafa. Wallaahi garaa qullaa nu hafa. Anumaa miira keessa na galchisanii waan biraa na gootan. Niin aaree bar, niin aaree. Niin aaree, coggaa irraa na qabe. Aaree coggaarraan na qabe coggaarraan.